ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أرى ولي دبني وربي فدي صومنا خنا صومنا ربي دركمن ربودي ربي إنه أججي soomana kana gizee soomanne sawaaba isaa isarratti tahaadha. Haa ta'u soomanni kun akka rabbiin irraa qeebalu, sooman rabbiin barbaadu akka duuba malee soomannu waan takka takka dogoggora takka takka kan keessaafuu gizee furaaf deeman waan dalagamu inshaallah hanga rabbiin nuuf laaffisee wajjii ilaalla. Kan duraa dogoggorri eega aduun seenteen boodatti dukkanaa'u malee soomana furu jechuun dogoggora. Soomana yeroo sila furanirraa booda'an sun dogoggora yeroo furaa waan argamurraa jechuudha. Namni hedduun waan kana ni dalaga, kun dogoggora nama tokko tokkorraa argama jechuudha. Dogoggorri kan biraa yeroo sila furuuf deeman wanni dalagamu hedduu jira. Zikrii godhuu jira, rabbi kadhachuu jira. Keessaafuu rabbi kadhachuu yeroo san keessatti qeebalamaadha. Ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam gizee furaaf deeman du'aa'ii godhachuun sababa du'aa'iin qeebalamuu jaan. Ammas gizee dogoggora yeroo furaaf deeman waan dalagamurraa shaagala dubuu ammallee nyaataatii fi dhugaatii malee shaagala zikriidha yookaan shaagala jamaa wajjin salaatuudha. Hedduun keenya quban qabu, kaan maarree bitachuu, kaan gama kaan deemuu, kaan jimaadhaaf kara masgidaa kan deemu nama hisaabu malee muraasa jechuudha. Kanaafuu inshaallah waan dogoggora jedhamu cufa hanga dandeenyutti eeggachuudha qabna. Inshaallah har'aaf waa'ee dogoggora irraa hangana jennu ni gaya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. رمضان يا رمضان، رمضان يا.